biyya tana jiruuf bilisummaan xiqqoo for granted fudhanna. Kompiyuutara bannee oduu dhaggeeffannee walitti haasa'uun waan hamtuurra nu geessisu. Haa ta'u malee obboleeyyan keenya isaan biyya jiraniif kun dhugaadhaa miti. Kun dhugaa akkan tahin obboleeyyiin ta'in obbo Boontuun akka as baatee nutti himtu waan isiin eegan nutti himte boodees viidiyoo tokko qabnaa isin garsiisna. Rakkina gurguddaadhaatitu nama keenyarra gahuu danda'a. Obbo Boontuu. Ate Boontuu, sorry. Biqilaan akkuma beekamutti mirgasaa falmachuu deemee Amboo gaafa roobii bilaa 22 sa'aatii 8 irratti Ambootti rukutame. Mirgasaa falmachuu fi yuunivarsiitiitti yeroo ijoollee baasanii achi mirgasaa innis akkuma namaa mirga falmadhaan Oromoota bakka bu'ee nuyis biyya keenya irratti lafa keenya irratti maaliif bakka dibaanii mirga keenya hin dubbannu jedhee yeroo itti gad ba'ee mirgasaa dubbachuudhaaf mirgasaa falmachuudhaan inni gad ba'ee meeshaatiin rukutamee kan rukutames sammuusaa keessaatiin rukutamee jechuudha. Innaa isaa booda warra rukutamanii fi warra du'anii hospitaala geessana jedhanii yeroo maatiin itti ansiitii eenyu jedhan inni gaafuma kufeen achumatti hafee isa rukutamellee akka isaan kaasanii hospitaala hin geeffamne sa'aatii 3 fi karaarra ciisaa ture. Rukutamee ka'ee namni itti siiqee fuudhu waan hin jirree fi yoo maatiin itti deemanii eenyuun kiyyeeffamee jira waan ta'eef namni karaatti siiqee hin godhu hin jiru. Innaa namoonni warri du'anis sa'aatii dheeraadhaa fi achi sana daandii sanarratti eenyu jedhamee ture. Isaa booda naannoo sa'aatii 3 sa'aatii 4 achi ture hospitaala Ambootti geessanii hospitaala Amboo yeroo geessanii achitti mucaanii yaalamuus hin dandeenye baay'ee miidhameera waan ta'eef achi fuudhanii yeroo makiinaa keessa geessanii makiinaatiin bunee deemanii hin owwatan. Maaliif inni kun yakkadha. Mirgasaa gadi bahee falmachuuf waan deemee fi yakka guddaa waan hojjeteetti waan eenyu jedhee fi egaanuu Oromoo waan taaneef isaan biyya keenya irratti eenyu ta'anii aangoo qabatanii biyya keenya isaan beekumsaan ol miti. Nu beekumsa sin qabnaa lafa sin qabnaa mirga sin qabna. Yeroo isaan akka riirmi yeroo lafa keessa deemee karaatti deemee mi'a nyaatu yookiin immoo lafa eenyu godhu hin argamu. Isaan akka hojii isaanii akkaataa kanaa nu garuu akka isaan itti fayyadama hin beeknu. Baay'inaan isaan caallaa qabeenyaan isaan caallaa laftis kan keenyi biyyi isaan keenya yeroo akka isaan itti fayyadamuu hin dandeenye. Biqilaan hanna deemee miti kan rukutamee qabsoo deemee rukutamee akkuma ta'etti deemee hospitaala Xiquur Ambassaa seenee ji'a tokkoof torbee lamaa fi Xiquur Ambassaa hospitaala ture. Xiitiin sun eenyu sunis keessaa sammuusaa keessaa ba'ee miidhaa baay'ee ture namoota baay'ee faana deeman. Kanaatiin yeroo jiruuti yeroo sana yeroo hospitaala turetti namoonni aqanillee achitti doktoroonni isa yaalaa turanillee kan ji'a lamaa hidhamanii jiru. Ani fi koo aqeen argeera isaanii beeka ijoollee sanas. Isaanii maaliif Oromoo jaata'anii fi gargaarsi mana yaalaa keessatti yeroo godhamuu fi gargaarsi hin godhaminii fi namni gaafachuu dhufu sunis yoo gaafachuu dhaqxee maqaa keessi galmeessu ayidii keessirraa fuudhu. ID malee immoo achi keessatti socho'uu hin dandeessu. ID keessirraa fuudhanii yeroo mana hospitaala sana keessarraa gadi baatu
Sikabu mana as kesu namni sigafa su hinjiru ati mo mirga kotitte namatti falmatti waan jirreefi isaan mirgis kan saaniiti biyyis kan saanii waan ta'e akka barbaadan si godhu. Na akkuma ta'etti achi keessatti doktoroonni sunis hidhamanii mucaan akkuma ta'ee gurbaa ture tokko torban lama achi keessa ture isaa booda obaastan malee jedhani. Na abahu jedhamee anasnatti bilbilanii akkanaa jedhanii jennaan hin baasiinaa achumatti gasaatii galaannaan isaa booda amma ta'e torbee tokko tursanii fi torbee tokko booda dirqama akka isaan baasanitti himame. Achirraa baasanii fuudhanii manatti galchan qoricha kennanii fi manatti galchanii gaafa torbee lamaa booda deebisaa fidaa jedhanii torbee lamaa booda deebisanii gaafa geessanii fayyeera jedhanii manatti isa deebisan. Isaa booda asirraa namoonni baay'ee nafaan rakkachaa turan jiru. Keessumaatii Biraanee anti Biraanee kabbadaa fi Bogeetaachoo waan jedhamanii baay'ee qarshii isaaniitiinis humna isaaniitiinis gorsaatiinis baay'ee nafaan rakkachaa turan. Isaan bichaa miti namoonni tarii kan maqaa isaanii ibsuu hin barbaadu namoota baay'eetu nafaan rakkachaa ture. Innaa deemiti obboleessa kee waan ta'uu qabu gargaarii waa'oo qarshii soo barbaachisee yaada soo ta'ee nuusi faana jirraa deeminaan jedhan akkani deemu na taasisanii nan deeme. Deemee achumatti manumatti jechuudha mana yaalaa sin geessannaan yeroo ani deeme sana mucaan egaa ji'a tokkoof torbee sadi guutuu hin dubbatu akkanumaan harkisaa hin hojjetu karaa qaamisaa karaa tokkoo akkuma jirutti hin hojjetu jechuudha. Mucaanis si beeka ijaan si beeka adda ubbare ji'a tokkoo booda ubbare. Ijaan si ilaala malee eenyu akka isaati hin beeku garuu yaada xiqqoo si beeka. Qaamnisaa akkuma jiru hin hojjetu. Ani nan deemee gaafan deemee akkanumatti na ilaalee ibsumaan na ilaalee boohee walitti boonyee hin himne. Ani gaafa amsii isaan achi bihee gaafa jimmaataa asirraa ergaan ergameefii jira ture. Ergaa sana ni barreeffamaan barreesseenini ittiin kennee waraqataatiin hin dubbisa garuu sitti haasa'uu hin danda'u. Achirraa ergaan asirraa ergamee qarshii sana faana itti kenneenini inni dubbisatee hin boo'ee isaa booda biqilaa dubbadhu yoo dubbatte malee ati amma akka daa'imaati waan ta'eef dubbadhu rakkina kee ifa baafadhu akkana jedhii na yoo dubbatan malee hin baranii ati ganaa akka daa'imaa tokko jettee jalqabu sirra jiraata waan isaan siin jedhani maal jedhani natti mijeeduma akkana jedhuuti ani amusii deemeeni gaafa jimaataa jalqaba xiqqoo dubbachuu jalqabe jechuudha. Jalqaba yeroo dubbatu waa'ee abbaa ishii haasa'uu jalqabe. Abbaa Biraanii gocha ishii deemee ture isaan godhamanii turanii jalqaba yeroo afaan baafatu ani ishii nan beekaa Biraaniin nama gaariidha nama Oromoo gargaartudha jedhanii. Ammas immoo eenyuutiin baay'ee hin haasa'u xiqqoo hin haasa'an. Inni akkanaatti qarshii naa erganii Oromoonni achi baay'ee jiru akka keenya miti. Jedhee bakka isaa booda waan hin taataanii dubbachuu jalqabee iskiriptoo naa kennaa jedhee iskiriptootti hin kenne. Iskiriptoo yeroo itti kennu ergaa koo yoo ani du'eefillee ergaa koo naaf dabarsii. Uummatoota achi jiranitti ani yoon qaamaan du'usi foonii yoon du'usi hin jiru obboloonni koo Oromoonni hin jiru. Kan bakka koo bu'anii mirga isaanii falmanii Oromoo bilisooman ni jiru waan ta'eefi ani yoon du'usi yoon miidhamusi homaan ta'u galatoomaa jedhiifi ergaa koo uummata Oromootti naa dabarsinan. Isaa booda fuudhee hospitaala gara Xuqur Ambassaattiin deebise. Xuqur Ambassaatti deemnee hospitaala achi keessatti yeroo lama opereeshinii duraan yeroo tokko ta'eera. Yeroo sadi kan inni mataan isaa yeroo sadi baqaqshame jechuudha. Yeroo sadiitti eenyuun keessaa baheera garuu infekshinii keessatti ta'e. Infekshinii keessatti ta'e ani asirraa deemee yeroo lama goosise. Dura tokko ta'eera yeroo lama goosisee torbee lamaan godhametti ammas deebi'ee infekshiniitti uume jedhanii deebisanii opereeshinii taasisanii. Opereeshinii godhanii sadaffaa irratti egaa gargaarsa achi keessa jirus kan Amaaraa fi Oromoo Tigiree kan godhamu hundi isaatii adda. Ganama jiru cireerratti kan kennamu warra kaaniif kan kennamu namoota akkana biqilaa bichaa miti. Mucaan tokko najoodha aanaan isaa eessa akka ta'e hin beeku waan jiraa jedhama. Innis ji'a sadi guutuu inni immoo biqilaa manatti illee galee deebi'ee ji'a sadi guutuu midhaan hin nyaatu. Xiitii kana keessa birrii barsiisaadha fuudhee torbee lamatti. Miindaa fudhachuu mana baankii yeroo deemaa jiruuti hin rukutame. Innis Oromoodha. Yeroo ijoolleen jeequmsa kaasanii innis itti goree hin sirbe. Innaa sirbuu maal jedhanii ufanii kana keessa dhiitee
fi baasanii kana keessatti ji'a sadi guutuu as keessa taa'aa ture lafee keessa jechuudha. Naan haa ba'u keessaa naani keessaa hin baafnu jedhanii keessatti gargaarsachi keessatti godhamu kana jedhee isinitti hundadhu. Maaliif ani ji'a tokkoo fi torbee sadii hospitaala sana keessa mintoorra ciisaan ture. Isa kaan jechuudha. Hojjuma baanee gaafa uumasaa reeffasaa fuudhee nan gala. Innaa ganama yeroo cireen kennamu isa kaanii fi aannan lamaa fi eegii lamatu kennama. Isa Oromoo eenyu kanaatiin rukutamee sababa kanaatiin namoota rukutameef garuu ati abbaa iddoo barbaadderraan bitatta inni qarshii qabu hin bitee kennaa fi yoo nyaata ta'ee yoo hin barbaanne immoo abbaan dhiistee mana fudhattee galuu dandeessa. Isaan achi keessatti yoo jedha ofii isaanii si miidhuu barbaadu. Si miidhanii akkati duutu yoo illee inni amma hukumni isaa yeroo hundumaa akka hin gaggabsaa ufoon laalchisaa hin beeku akkamsa godhu. Haqeen yoo hirriba keessaallee isaan kaasisuuf jedhee inni eenyu alaatiin eenyu isaanii itti gaafatamaan isaanii eenyudha Tigireedha kan nafsoota yoo haqeen kaasuu yoo du'e maalinni namoota tokko miti hinnati biqilaa yeroo hundumaa uftee hirriba keessaa nama kaasu warri kaanis dhukkubsatoonni as keessa jiran isaanis akkuma isaa lubbuu qabu lubbuun biqilaan namarraa addaa yoo du'e maalinni haa du'u seeraan ala deemeera waan ta'eef akka inni du'u barbaanna naan jedhe. Guyyaa tokko haqeen halkan mucaan baay'ee isa dhukkubee lubbuun keessaa bahuun ga'e. Haqeen manatti qotee kaasennaan ifannaa akkanaatiin na ifatee deebi'ee akkasii naa deebise. Okee jedheen deebi'ee galee mucaan Oromoo tokko jira. Haqeen isa waame. Narsii isa waamennaa dhufee inni akkanaa godhee qorichi yeroo sana gadi baay'ee bisuu hin danda'an qofaa kun ture. Warri kan galaniiru na bira. Akkamiin godhaa jedhee haqee isa gaafate qoricha naan dhiyeessannaan qorichi hin kennamuufi haa du'u reeffa isaa fuutee haala naan jedhe. Homaa gochuu hin danda'u. Mirgi kan isaaniiti ani hospitaala isaanii keessa jira waan ta'eef yeroo sanatti homaallee gochuu hin dandeenye ifi jedhee dhuunfee mucaan bakka biraatii deemee qoricha naan fidee kennameefi akkanaan achi keessa ture. Umarratti baay'ee dadhabe amma sadaffaa haa ta'u jedhan. Isheenii gaafa sadaffaa deebi'ee ammas opereeshinii ta'e. Opereeshinii ta'utti egaa kana hundumaa rakkina baay'eetu nurra qaqqabaa ture. Hundumaa keenyayyuu jechuudha. Namoota illee uffannichi keessatti nu gaafatanii waan baay'ee irra qaqqabaa ture. Hidhaallee mana isaanii illee deemanii maqaa isaanii illee irraa fuudhanii meeshaa isaan qaban illee birriillee obboloota koo birriillee saamsisaniiru. Isaan gaafatanii waan galanii fi makiinaa isaan seesan taargaa isaa qabatanii birrii asirraa ergamee fi deemanii saamsisaniiru. Qabeenyi moobaalii isaanii waan hunduma isaanii mana isaanii filatillee deemanii waan rakkina baay'eetu irra ga'aa ture. Achi dhumarratti yeroo sadaffaa yeroo godhani sana carqii baandeejii tiinii eenyu godhanii keessa kaanitti hodhan. Maaliif midhaan waan du'uu didee fi akkaataan akka inni du'u barbaadu waan ta'eef keessa kaanii hodhanii ammas gaafa torbee lamaa halkan odoo rafaa jirruuti mataan ufuma isaatii dhohee keessarraa eenyu waan adii wayii asii gadee dhangala'e. Haqeen waamee maalinni inni kun yennaani haa du'u yoo du'e maalinni innati halkan guyyaas olii gadi kaattee boossee nu eenyu nu huphistu haa du'u jedhan. Ishii haa du'ee gaaf sana isnee bullee ganama isaa doktoroota isaa opereeshinii godhan sana haqeen maalinni keessa jiru jennaan nu hin beeknu jedhan. Guyyaa tokko narsii dhufee inni ilaale yeroo hiikee innaa kana godhee ilaalu baandeejitu keessa jira. Innaa maqasiitiin sammuusaa maqasiitiin akkana qorqoree innaa keessarraa baasee akkana harkisu baandeejitu keessa gadi yaadha. Isaa booda mucaan ani hin tuqu fiikoo isaanuma waama malee jedhee haqee doktoroota sana waamee fidee maalinni kun akkamittiin keessaa baasaa jedhe. Inni Tigireen sun dhufee shiboota asirraa eenyu ta'eeru sana akkuma jirutti hiikee innaa kan kuni hamma kanaatti badhaate sammuusaa innaa keessarraa baasanii carqiin itti hin danda'u amma kanaa ga'u keessarraa gadi yaadha. Booda sammuu banaadha mucaan hin beeku akkuma ta'etti torbee lama ture gaafa torbee lama boqotee naannoo sa'aatii sadiitti gaafa sana nuyi egaa anillee ana haadha isaatii isinitti hammam akkam sanitti dhagahu hin beeku yeroo inni du'u sanatti inni kaanii gaddee hin bo'a isaan garuu gammadanii hin kolfu. Mucaan inni waajjira jedhamu sunis innis akkuma kanaatti du'ee innis reeffa isaa achi keessa raaba'e. Gaafa reeffi isaa keessaa ba'u haadha manaa isaa qofaatu haadhee abbaan duraa du'anii dusarraamu haadha manaa isaa qofaatu bira ture. Gaafa ishiin boossu isaan ol galanii waajjiratti ol galanii walitti naanna'anii hin kolfu. Maaliif
mirga isaa gad bahee waan falmatee fi biyya isaa irratti gadaantummaan isaaniitti eenyu Ormaa galasaatti ani ergaan isin dabarsu waan baay'eetu nu qaqqabaa ture. Cheerchii keessatti illee gaafallee reeffa isaallee fuunee galuudhaaf gaafa du'e sana reeffa isaanii oowwatanii guyyaa 2 reeffi isaa achi keessa ture. Reeffi hin ba'us waa'ee siyaasaati waan ta'eef inni kun dhimma siyaasaa waan ta'eef hin kennamu jedhaan innuu birrii meeqa iddoo meeqatti birrii meeqa kennineeti. Ganaa ragaa fidaa ragaa kissii qabaachuu danda'a galmee isaa fidaan jedhanii ganaa galmee isaa barbaanne galmeetti geessinee waajjira poolisii geessinee waajjira poolisii irraa immoo as nu deebisanii garaa galmeen isaa dhufee iddoo meeqa deemne reeffa isaa irratti birrii hamma kanaan jedhamneeti kan inni dhufe. Isaa booda reeffa isaa akkuma ta'etti edda dhumee gallee awwaalcha isaa irratti waan rakkina baay'eetu qaqqabaa ture. Cheerchii mataa isaallee namoonni cheerchii keessa jiranii Oromoo taanee akkanatti yeroo ilaallu uffata nuuf bareechinee deemna. Oromoon hundumti Oromoo ta'e Oromoo miti. Oromoo kan nu dabarsee nu gurguraa jiru. Nu fakkaatee nu faana nyaatee ta'ee deebi'ee immoo nu nyaata. Achi keessatti waldaa keessatti bakki awwaalchaa bakka sirrii nuuf haa kennamu nu awwaalcha isaa sirriitti bareechinee eenyu godhachuu barbaannennaan dhimma siyaasaa faana ol qabsiisanii hin kennamu. Mucaan biqilaan du'eera waan ta'eef nu immoo jiraachuu barbaanna isa faana du'uu hin barbaannu. Iddoo barbaadanitti geessanii awwaalachuu dandeessu garuu iddoo kanatti hin kennuudhaan nu hubatan. Haa ta'u innee fudhannee Wajjoolonni walaloo qopheessan jiru turan. Walaloon achi keessatti haa dubbisamonnaan biqilaa kana dhimma siyaasaa kan ol qabsiisanii dhimma siyaasaati waan ta'eef hin dubbisamu walaloon dhiifamuu godhaadhanii walalollee dubbisuu hin dandeenye dhiibne. Rakkina baay'eetu nurra ture. Rakkina baay'eetu namaa ture. Isin immoo Oromoo taanee yeroo qabeenya qabnu, odoo lafa qabnu, odoo baay'ina qabnu, odoo beekumsa qabnuuti itti fayyadamuu hin qabnu. Ittiin fayyadamnu. Hundi keenyiyyuu namoonni aaranii isaanii dhuma aartanii jirtanii hojiitiin maaliif hin agarsiistan? Hojiitiin yoo hojjenne yeroo baay'ina amma kana baay'annee lakkoofsa guutuun keenya homaa bu'aan qabu garuu baay'annee akkuma jirru hojiitiinis baay'isnee itti fayyadamuu qabna. Kanuma siniin jedhaa baay'ee galatooma waan dhaggeeffattaniif. Ji'a sadii dura mormii maaster pilaanii Finfinnee magaalaa Ambootti gaggeeffame irratti poolisii federaalaan rasaasaan erga rukutamee booda hospitaala Xuqur Ambassaatti yaalamaa ture guyyaa kaleessaa lubbuunsaa